Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ani maqaan kiyyaa Abdurrahiim Saanii Hassan naan jedhani. Garee gartee Jammaa Gaaddisa Islaamaa keessatti qonni nan qabu barreessaa Gaaddisa Islaamaati. Akkasuma ammas waa'ee arraan tanaa yoo ka deebinu taate, sagantaan konferansii bara 2018 Naayiroobii Keeniyaa keessatti gaggeeffamaa jirtu guyyaa lammaffaatiif waan haalaan nama gammachiisu, waan akkasuma ammallee gara amma durallee dalagamin taganaa insha Allahu ta'ala Rabbitu beeka, sagantaa gartee ulamaa'iin adda addaa irratti argamte, sagantaa hawaasni bal'inaan namootan kumaatamaan lakkaawamu irratti argamanii, waan haalaan ganamarraa eegaltee hanga asrii sa'aa 11tti deemaa jirtu, waan haalaan nama gammachiisu. Sagantaan kaleessa eegalee arrallee eega ganama eegalee hanga amma sa'a tanaatti deemu jira. Insha Allahu ta'ala ganaadha ammallee itti fufa. Guyyaa lameen kanaaf kalee fi har'a insha Allahu ta'ala konferensiin bifa bareedaadhaan deemu jira. Ulamaa'iin nuti afeerree, ulamaa'iin arkanne, Itoophiyaa irraa yookaan Oromiyaa irraa ulamaa'ii afur arganne, alimoota gurguddaa warreen akka Sheekh Muhammad Zabuur kan darasaa kumaatamaan, darasaa 7,000 ol lakkaawaman guyyarraa qaraasisu, akkasuma ammallee Sheekh Usmaan Durriidha, alima beekamaa kan gartee Diradhaatti barattoota darasaa 2,000 ol guyyarraa qaraasisu, ulamaa'ii gurguddaa kan arkanne, akkasuma ammallee Ustaad Muhammad Faraj ka gartee afaan Amhaaraatiin da'awaadhaan beekame, TV Afrikaatii fi bakka hedduu irratti kan isin beektan, akkasuma ammallee Al-Munshid Al-Ma'ruuf Najjaashi, obboleessa keenya gartee abbaa nashiidaa, abbaa manzumaa beekamaa Najjaashi dhufanii, akkasitti karaa gartee Saudi Arabiyaa irraa illee ustaada keenya, aalima keenya beekamaa yeroo dheeraaf biyyarraa bahan Sheekh Jaabir, akkasuma Sheekh Jaabir yookaan Liwaa'ul Islaam jechuudhaan online irratti yeroo hedduu akkasitti namni beeka. Akkasuma ammallee Ameerikaa irraa illee Ustaad Ali Sufiyaan masgida gartee Bilaal irraa, akkasuma Kanaadaa irraa Ustaad Hassan Ma'ruuf. Ulamaa'ii warri kun hundinuu ulamaa'ii gurguddaadha. Hassan Ma'ruuf warra gartee kitaaba 10 ol afaan Oromootti jijjiire, akkasuma ammallee Ustaad Ali Sufiyaanis akkuma isin beektanitti munshida beekamaa, daa'ii beekamaa kan waa hundaanuu hawaasa keenya cinaa dhaabbachuu jiru, akkasuma ammallee Liwaa'ul Islaam yookaan Ustaad Jaabir illeen akkuma isin beektan bakka hedduutti hirmaachuudhaan, waa hedduu qindeessuudhaan aalimaa fi akkasuma hayyuu beekamaadha. Ulamaa'ii Keeniyaa keessa jiran, nuti ammaan tana Naayiroobii jirra. Ulamaa'ii Naayiroobiin ala jiran, ulamaa'ii gurguddootu konferansii tanarratti hirmaate. Warra akka gartee Sheekh Abdul Aziz kan jaamiyaa masgiida Nabawii irraa bahan, yeroo dheeraadhaaf ganna gartee 30 ol kan Ayselloo keessatti ammaan tana jaamiyaa Islaamaa guddaa bakka duraan namni Saudi Arabiyaa deemu, Suudaan deemu, bakka adda addaa deemu kan jaaranii hawaasa fayyadaa jiran, akkasuma ammallee Sheekh Xaahaa, ustaada keenya Sheekh Xaahaa, aalima beekamaa, isaanillee jaamiyaa Madiinaarraa isaanii waliin bahanii gaafa dur amata 35 dura warra gartee magaalaa naannoo Oldereet ja'amtutti harka isaa qofatti yoo xiqqaate ummanni biyya kanaa nama 400 ol kan islaamawan, akkasuma ammallee madarasa adda addaatii fi masgida gurguddaa jaaruudhaan islaama biyya kanaa ka fayyadaa jiran, akkasuma ammallee Oldareetuma san Sheekh Aadam namni jedhamu, aalima guddaa amata 45 dura biyya teenyarraa bahee, hattaa hanga gartee afaan amata 56 jechuu kiyya. Biyya teenyarraa eega bahe hatta hanga afaan Oromoo irraanfatuu gahu takkatti, ummanni kun hundinuu biyya gartee Arabaa tana hunda keessa deemanii gargaarsa adda addaatii fi Afrikaa tana keessattis waa hedduu dalagaa jiran, ulamaa'ii gurguddoo, akkasuma ammallee Sheekh Mahamad Hussein, aalima beekamaa, daa'ii beekamaa kan isin hundinuu beektan, yeroo hedduu ka arkitan. Naayiroobii irraa illee ulamaa'ii hedduu turan nu hirmaate, warra akka Sheekh Ali Jimmaa, Sheekh Anwaar Yusuf, Sheekh Mahamad Waadoo, akkasuma ammallee Sheekh Mu'addin, ulamaa'ii Sheekh Sharif, ulamaa'ii hedduutu asirratti nu argame. Sagantaan tungaa sagantaa gartee bifa bareedaadhaan ulamaa'ii baay'inaan hammachuudhaan, ulamaa'iin gartee qooda waliif keessee asirratti sagantaa hangana jee gammachuu isaa isinii himneetu gaggeeffamaa jira. Waa'ee hirmaannaa konferansii guyyaa arraan tanaatti yoo ka deebinu taate, kalee fi arraan tanaas. Wallaahi waan haalaan nama gammachiisu. Ummata gartee nuti ni dhufa akkana namaan Naayiroobii jiraa'uu jennee hin yaadne ture. Kunoo waan ajaa'ibaa mana gartee nama 2000 ol jalli isaa qoftiin nama 2000 ol fuudhu jalaa fi gubbaa guutanii, hawaasni kumaatamaan lakkaa'amu, xiqqaa guddaan, manguddoo fi dardarri tokkolleen osoo gandatti hin hafin akka ajaa'ibaatti sagantaa tana bifa bareedaadhaan gaggeessaa jiranii. Akka waliigalaatti wanniin barbaadu duraan dursee ulamaa'iin teenya ta biyya tana jirtuu fi ta biyya tana hin jirrelleen isin hundinuu jazaakumullahu khairan. Rabbi ulamaa'ii teenya umrii nuuf haa dheeressu. Ulamaa'ii teenya galata galchuun barbaada. Lammaffaa irratti hawaasa keenya, hawaasa akkanatti diin jaalatu kana, xiqqaa guddaadhaan, ka asiitii fi ka biyya birootis, ka hundaahuu, isaan hundaahuu maqaa gartee Gaaddisa Islaamaatiin bakka isaanii bakka bu'uudhaan galata galfachuun barbaada. Sadaffaa irratti konferansii tana warreen nu cinaa dhaabbatanii konferansii tana waliin gaggeessine, maallaqaan, akkasuma ammallee humnaan, yaadaan, waa hundaanuu, gama gartee security mootummaatiin waa hundaanuu warreen nu cinaa dhaabbatan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa galata keessan jannata haa godhu jechaa, insha Allahu ta'aalaa yoo wanni irra dabalu jiraatte, konferansiin tun hadafni yookaan kaayoon isiin godhamteef markaza Islaamaa biyya gartee Kanaadaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Ingiliis, akkasuma ammallee biyyoota alaa hundinuu ummata gartee asirraa baheetu jijjiirama guddaa kana fidee, markaza gurguddaa jaarsisee waan dila kana godhe. Ummanni kun hundinuu biyya namni kun itti baratee keessaa bahe tana keessatti hawaasni keenya markaza tokko qabaachuu qabaa waan jedhu nu yaachise. Waan kanarratti xiyyeeffatti. Insha Allahu ta'ala namni Rabbiin laaffiseef illeen akka gartee nu cinaa dhaabbattan isiniif dabarsa. Kan dhumaa, Nuurul Hudaa, obboleeyyan keenya kan Nuurul Hudaadha. Nuti hundinuu bakka gartee jirrutti haa bakka bakkatti gartee maqaa adda addaatiin kaddamnu malee, waan jaan Oromoo yeroo maymaayisan, bitaan kortee mirgaan kortee walgeetiin horaadhaa jaanii. Islaamni hundinuu tokko. Nuti hundinuu Gaaddisa Islaamaa taane, Nuural Hudaa taane, insha Allahu ta'ala tokkummaa Islaamaatiin bakka jirrutti wal gargaaraa, yaada walii dabarsaa, hanga gartee biyya teenya keessatti tokkummaadhaan waliin gartee biyya teenya bulchaa, tokkummaadhaan hawaasa keenya gargaarrutti isinis bakka jirtanii jabaadhaa, nutis bakka jirru jabaannaa. Nuti hundaa Rabbi nu haa gargaaru. Galatoomaan isiniin jaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.